Hojii kenna tajaajila lammummaa milkaa'ina gurguddoon dabalamee tuufee jiruun biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa magaalaa Sandaafaa bakkeetti birri miiliyoona 1,200,000 oliin mana jireenyaa harka qalleeyyiif ijaaree bulchiinsa magaalichaa waliin ta'uun fayyadamtootaaf dabarsee kenneera. Jiraattota magaalaa Sandaafaa bakkee kan ta'an abbaa warraa fi haadha warraa obbo Zawuduu Damissee fi Adde Yeshii Dubbaalee mana kanaan dura bulchiinsi gandaa kennee fi waggoota dheeraaf keessa jiraachaa turan jijjiguu isaatiin rakkina hedduuf kan saaxileen ta'uu dubbatu. Hootii fi alaa hootii fi inumatiif yoo alaa caame inuma caama kunuutu walan jedhee kan argamu kana laalaniituma dhufanii laalaniituma malee akkanumaan ka'anii naan ijaarra. Adde Yeshii Ummees jiraattu magaalaa Sandaafaa bakkeetti daa'ima dhukkubsattuu tokkoo fi barataa tokko qabdu waliin deeggarsa uummanni magaalichaa taasisuu fi hojii humnaa hojjettuun mana kiraa keessatti rakkachaa turuushee dubbatti. Dhandhama ormaatti irra ciibsitanii kafana ormaa miiccee shaara ormaa kaa'ee. Mana kiraa kechuun jiraadha. Kan na gargaaru hikiminnaa irrattis waan hundaanuu kan na gargaaratu uummata Sandaafaati. Manni haaraa ammayyaa ta'ee fi teessoo fi siree qabu kennameef jireenya isaaniitti abdii kan horii ta'us himuun harka qalleeyyoonni manni kennameef kun. Baay'eetti das nu jedhe gammachuu guddaa baxaafite nutti dhagamee jira. Mana naa ijaartanii algaa naa galchitanii soofaa naa galchitanii ol lafuutanii das na jedhe dasitaan natti dhagamee dasitaan isinitti dhagamu isinitti. Isa mana kanaaf baay'ee das na jedhe keechi kuundu. Baay'een gammadi. Hangara fuuldura yoo baay'ee biraanii dattan deemaa jira baay'ee dasna'edha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkee obbo Alamaayyoo Tonkoluu deeggarsa biiroon misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa harka qalleeyyii magaalichaaf taasise hojii kenna tajaajila lammummaa akka magaalichaatti hojjechaa jiranuuf humna jedhanii akka magaalichaattis hojiileen misoomaa 40 birrii miiliyoona 26 oliin hojjetamaa jiraachuus himan. Bara kana hanga ammaatti gara maallaqa callaa birrii miiliyoona 26 ta'uun hojiin bal'aan hojjetamee jira. Uummanni baay'eenis kanaan fayyadamaa ta'uu danda'ee jira. Sirni walgargaarsaa duudhaa keenyaa kan mootummaan labsii godhatee paartiin keenyas kan sirna godhatee ittiin hojjechaa jiru kun uummata keenya biratti fayyadummaa baay'ee mirkaneessaa kan jiru ta'uu fi kanammoo cimsinee yoo itti fuune nama baay'ee rakkoo keessaa baasuu akka dandeenyu kan agarsiise. Humna qabeenyaa fi dandeettii qabnuun yoo bira dhaabbanne. Imala badhaadhina biyya keenya yeroo gabaabaa keessatti galmaan ga'uu dandeenya kan jirani hoogganaa itti aanaan biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa obbo Biraanuu Baqqalaa biiroon isaanii edda kennii tajaajila lammummaa labsamee hojiirra oolee magaalota Oromiyaa keessatti hojiilee misoomaa garaagaraa birri biiliyoona 18 ol baasu hojjechuu isaanii dubbatu. Kana yoo jabeessinee kan cimsine ta'e waan baay'ee hojjechuun akka danda'amu agarsiistuu guddaadha. Haga ammaatti biiroon keenya ergii kallattiin kun kaa'amee ofiifis keessatti hirmaachuudhaan. Akka sila jedhe magaalota keenyas qindeessuudhaan yoo xiqqaate manneen hedduu gara qarshii biliyoona 18 oliin kan ta'uun hojii nama ammaatiitti magaalota adda addaa keessatti hojjetamee jira. Kana harka wal qabachuu yoo dandeenye qabeenya guddaa qabnaa nuyi waliif qabeenya nuti waliif beekumsa yoo ta'uu dandeenya wal bira dhaabbachuu yoo dandeenye waan guddaa hojjechuu dandeenyaa.